qaba si argee onneentii waan takkanatti himtee isiin tun nama addaati nama tokko garuu gatii kuma qabdi. Takkitti akka kuma jechi kun salphaa fakkaata garuu hiikkaan isaa galaana caala. Sababni isaa namni hedduun lakkoofsaan baay'atan garuu tan akka teeti onnee namaa tuytu muraasa. Ati bareeddu ta'uu qofaa miti bareedinni kee amala keessa jira. Qofli kee ifa bariiti dubbiin tee dawaa onneeti. Yeroo namoonni kana dagatan ati na yaadatta. Yeroo abdii murachuuf yaade ati abdii naaf taate. Yeroo dukkanti ana marsite ati ifa naaf taate. Warqiin chachaba albuudni ni duuma manni ni diigama qabeenyi ni bada garuu qalbiin gaariin jaalalli dhugaan kabajaan ati mi'aawaa biraa qabdu yoomiyyuu hin baddu. Tanaaf ati nama hedduu keessaa takka miti. Ati nama tokko taate gatii nama kuma qabda. Qabatata namoonni tokko tokko jireenya keessa dabran garuu ati onnee keessa qubatte. Kanaafan yeroo hunda jecha tokko qofaan si yaama. Sababni isaas kumni yoo walitti qabamellee nama akka keeti uumuu hin danda'u. Ati kennaa addaa eebba addaa jireenya mi'aawaa keessatti mallattoo hin haqamne qabda. Takkitti akka